Gurreen inni abaaboo kana malee hin qabu. Abaaboo lama malee hin qabu inni. Abaaboo kanaa yoo kan qabu namaa Wanti fida xiqqoo dhugaa isaa rabbi. nan beekas. Yoo isaa biddeen naa fidi. Achitti barreessuun gaafa mana isaa dhaqe lubbu. Siif fida dhugaa rabbi. Eh? Injeeraa naaf fiqoo shinoo micoon takka biddeen naa fidi jawwisaa isin jetti miskiina ta'u. Nan fida nan fida dhiin. Gurreen hangee jawwisaan qubaaf hin qabu. Gurreedha. Bakka qoonqoo kanatti kan si dhaqqabu gurreedha. Waan nyaatamu kana bee naman keessa beekoo ta'e malee hin geessu beektaa yoo garaan illee ciniini rakkoodha. Ammas baate mucayyoon kun biyyeessuus. Amma dabiliidha guys amma. Ila ishiin sin argaa hin jirtutti muddaa dabiliidha. Guys double. Afrikaa damma koo. Shuguxii koo. Guys. Gurreen bar warqiidha dhugaa rabbi. Akkanatti na dhaqqabe gaa dafee kana kecha ba'uu taate. Osoo biddeena gurra nyaachuu baadhe nan du'aa hin ture. Qaatan du'a dhugaa rabbi. Ani mee Baarichee sitti badee. ani mee waan nyaatan kana namatti Ati mee? geessu nan sodaadha nan sodaadha. Ol seenuu namaan jettu gaafa mana kee dhufan. Tap tap na Yoo godhan. garaanuu nama dhukkube silaa nama himatu. Du eenyu ammoo kun? Oh my God, nyaatame gaa. Oh Assalamu my alaikum. God. Assalamu alaikum. Isitti bilbilattee hafte duraa hubataniyyuu. Quba. Adabbii tokkoffaa. Naa dhumatte gaa. Adabbii tokkoffaa Dhugaa bichaa adabbii biyya bichaa na eegi. Egzaamira adabbii bichaa na eegi. Adabamu, adabamu, adabbii yoo walii galle. Indee adabbiin dhibbaanus immoo nan nan adaban. Thank you Kun so much. adabda, kun adabda harka Hundi maatti keessan adaba carraa dhugaa fuuluu godhadhaa ishii dhugaa rabbi. Thank you so much my sister. Malo malo Yalla. malo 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 anumatti gisti moo moo gana nama dandeessii? Nama hin jiru sak daha የመጨረሻ ደሃ ነኝ። ስዊቲ ነበረች Afrikaan Afrikaan sobee dhufee sobee dhufee muka tiktookii lama darbatee deema. Hin jiru. naa ta'e jeetiyan naa ta'e je ani naa ta'e je sanumaa nama lamaan ta'anii forfaanii isaa irra godhate akkas lama lama ta'anii isaan kiyyaa ta'u gara ta'u tamirillee naa kenname tamirum sanallee natti kenname maalumatti jechanii jedhu mallee siqa. Isiin kunis akkasuma kana caalan dabaltu ammas akkanaa tokko iyyuu dabaluu hin dandeessu. Dhume bakka. Haftamii haftamiif jala qabda abbaa kee kooti. Carraa kun carraa ilma namaa. ባሪች ባሪች የት ነው ያለከው? ባሪች ባሪች ጎመን ረቀብ Jechaadha. Itti gaafatamtuu sagaleen kan jiru jedhime maayette ammoo amma itti gaafatamtuu dhimma balaa tasaa taasisan jedhe. Engada Mana kana kan jiru itti gaafatamtu. Engada kan balaan tasaan irra ga'e maali uftee na qabirre? Kan tiktookii As gaafir maalidha? Maalidha? Maaltu sirra ga'e? Engada balaan tasaan irra ga'e maal irra qabdi? Ara tiktok irratti si dhaqqabdi. Qabdi maal lafa heddi? Engada balaan tasaa natti boochaadha jetti. Engada balaan tasaa natti dhuftee maal dhaqqabin gaafa san gaafa balaan tasaa natti butesan. Adabbii naa barreessi maaloo. Maaloo carraa koo adabbii naa barreessan adabbii beekina mana dabalu. Nyaata kootu. Hin baatii na mallattu miti. Qabadhu qabadhu taphachiisaa na daba. Nan ba'a maal adabbii dhaan ta'u Adabbii natti himaa maal ijoollee? Ijoollee share naa godhaa. Suwiitere mucoon jedhamtu takkan Ameerikaa takkan dambanyaan kee takka Horii seeni. muka nyaadhu amma ni qadhee bareeda. 30,000 nan si mo'ime. Gaashee እንደዚህ Yoo. Gaashummaa walii galtee walii bira jirti gaashummaan kee ta'e milkii kee Dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Tokkoffaa koolgeetii jechaadha. Fudhatteen afaan keessa kaawwattee amma taphni dhumutti zim jettee teesse. Tokko jedhe. Adabbii lammataan push-upii push-upii miti kuchibidhigii 20. Amma irratti jechisiifnas. خلاص خلاص ما Filiippiinii namaatti iyyite mucayyoon dhaqxeeti fidi jetti meewanni Koolgeetii dhaginaa fidetti. Shiddireetti keessa jirti. Gubadhe. Amma moonaani shaaworiin galcha. Shaaworii ni gadhoo ni gadhee maal idaan qabaa lama bishaan? Nutti agarsiisi Koolgeetii. Yaa gooftaa Yesuus haa Koolgeetii kireemii Maalidha nyaata. kun? Keessaa dhumaan maalidha? Boqoon guutaan kun jiruun. Eega inna akkanatti isin jettee maal godhu? Maaf taagaa maal kunoo yaa gooftaa Yesuus waqaa bar. Haa? Baasi baasi baasi. Guys, dafaa. Haa. Qotaari. Ijaan kiyya bishaan godhu. Deemuun hin ta'u, kottu. Kottu. Kottu, deebi'ee sadata. Achuu dhatte beeyoo. Waa rabbi laa. Rabbi. Guys, tap tap godha bannaadha. Achuu kan baane ishee tokkina kan baafu. Zim. Ammas bilchaalee jireenya dhufa carraa koo, thank you so much. Ilaa amma ishiin namoonni ila gudiin natti baay'ee ishee eeggadha. Kolfi gara. Tap tap godha. Hundi keessan tap tap godha. Hin gudni nama kun. Lakkoofsi koon hojjeta, WhatsAppii wallaahi hojjeta. An profileii irraan hojjeta. Tan hojjeta hojjeta, dafa tap tap godha sin, tap tap godha ijoollee, tap tap hin fagaadha. Adabbiin 3000 olitti. Challengeiin maal dhufuu didee? Kuma kuma kuma. Kuma meeqa? Maa jette? Eh? Kuma. Kuma meeqa? Tokko. Eh? Tap tap godha guys. Guys, tap tap godha, ani sodaachaa jira. Harka kee kaasi. Adabbii afaan hin dubbadhu bannaati. Adabbiin meeqa? Afaan hin dubbadhu. Kuma. Eh? 1,000. Amma wanti kun immoo ammoo Koolgeetiidha, wanti nuti isaan galuu didu. Dhugaa rabbii Koolgeetii gubadhee. Tap tap godha guys, tap tap godha. Miirri tap tapiin keessan maalidha? Speed challengeiin hin jiru, balleessi. Haa badu miti? Carraa haa badu miti? Masiyye, reef dhuftaa erga nani katakkatamatti dhuftaa? Tufi jettee Saaraa Ginci. Maal tufti kana tuftee maal goote waan akkatti mi'u? Tap tap godhame guys, tap tap, namni 200 jirtan tap tap hin gootanii? Asaantiin hawamee Saaraa bannaati. Asaantiin barbaadeera. Garuu Nawaama jira nawaama. Timing guys. Fageetaa, thank you so much, ishii dhugaa rabbii. Kophaa keenya jalaa taate bee. Amma ishii adabbii ofii keetiin haa barreessi. Geetan saafilliin adabbii. Dhugaa rabbii gubadhe jedhu isaa dhugaa rabbii. Ammas ganaa gubatta beesa kanan argine. Yaa gooftaa Yesuus, eenyu ashiin gooftaa ko? Hedduu an nama qabu mee an nama qabu, ati nama Every qabda. time, every time guys. Tap tap argu. Adabbii tokkoffaa push-upii. Push-upii na jedhu, dhugaa rabbii jedhu isaa push-upii naan hin jeen. Wanni ishii qucha bidiggii inni gaariidha. Tumaafuu gaariidha inni qaama keefiyyuu. Ishii. Maalan nama adabee. Maana qalaqqalee har'a galgala odurra fe'u. Adabbii lammataa daakuu dibatta. Ishi. Araa dabbii sadaffaa naa dabalaa asgaabee. Kalaas daakuu si dibadha. Let's go. Daakuu si jedhu fagaa tap tap naa godha. Inshallah nammoo Qoy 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 koo geemii qabadhu deemi. Yoo xumurame ree? Murame. Inni kun ganaa jammarra. Kosii. Waaw, tap tap godha amma tap tap siifaa godhan jedhee. Warri mana sanaa maatii teessu silaa dabamuu mucayyoo argitanii akkana dhuftanii. Ijoollee sun hunda akkamitti namni dhugaa maalii Mubaarak faanu seetammoo asgaabeer maalis immoo. Mataa ganni galabbati. Andee አይባልም እንዴ akkamitti mataa nama galabbatti? Maa jechuudha isin? Diinummaadha malee tapha miti. Akkamitti tokkichaan nu caalu isaan eenyufaatu jira asgaabeer. Kiyyaa faa, shinii faa, gannuun faa, shuumeen faa, abaaboon faa maal eegdu ammachi? Deemiin faa, siifan faa maal hojjettu ammachi akkana dhuftanii? Jirra naguma keessan hundi keessan tap tap godha guys. Nuti tap tap idhaan moona. Meeriin baate? Meerichoon baate? Ishi ishi muluu koon dubbisu. Natti dhufu koon dubbisu. Amma yoon isa kana maalan godha beektaa? Maali na qaaraa mana madaamii jiraa qaaraa? Tap tap godhaa tap tap godhaa mi'aanaatu yeroo dhuftu garuu bee 200 geessan iyyuu maanii. Jettee amma waan nama naan qabu. Eh? Firaafiree fidattee? እየበላሽ Dubbo kana miti. Ilillee biddee waxii foonitiin kajeelte rakkoon qabu. Masii qoyi speed challenge naa baduun qoyi. Siniin fida biddeen bakka isin jirtanitti. Isin bichaan sabaayii qabaadhaa malee. Ani siniin erga yoon sinii fiduu dadhabe siniin erga dhugaa. Yoo isaan naaf jettee gororraa olitti fidu. Nama biraa guys, nama biraa abaaboo lama. Abaaboo lama guys mana kana Waan guutaa. man dubbatu naa keessanii maali? Abaaboo guutamaa jedha. Ishi. Ishi abaaboo naa guutaa amma abaaboo guuta speed challenge naa banu. Iyyuu malee nama biraa abaaboo tokko abaaboo tokko guys abaaboo tokko guys abaaboo tokko. Guddataa koo galatoon. Ijoo biyya eessa dhaqee? Nama Eessa meeqa? Oromoo? Boonii koo amma erga barfatee na jalaa dhufte. Nama meeqa si bira jira? Nama 200 na bira jira. Nama hin qabu bara. Nama qixxuma jirra. Fooloo wal jaalla malee. የጥራት ብቃት jettaa. Dibadhu kamaa kun? Yesuusin kunoo እንዴ እየበላሽ mataan lixaa akka kana caalaa jedhu saa. Qaali kee ta'u lubbuu. 15 gatiin delivery birrii 25. Maaliif hin jennu reenni kun ikkoo waan dhoksaatti ta'u miti. Garuu immoo yoon tasa mi'a minaamna isinirraa fuudhuu dhufe yoon garaagaraa isinii gochuu dhufe achumaan isinii fidee dhufa. Malee ani mangistii biyya kanaatti si fakkaata waan ta'eef ani mana keetti tola seeru. Abii har'a laalii. Abii har'a chiikii walirratti qabee. Inde har'a inni sun argiin lakkoofsa du'een maastikaa Inni kenneef kolfantee wannoon araadan kan maastikaa kennaa agartee. hin machaachuu bakka ቆንጆ ልጅ ይወልዳል jedha. ልጁ ቆንጆ ነው ያ namittiidha. ወይ ዶክተር አብይ አንቺ ልጁ ቆንጆ ነው jedheen hime. Mootummaan keenya bar kolfumaan hiyyummaa injifate dhugaa rabbii. Na tamachaata. Mootummaan keenya mootummaa Itoophiyaa rakkoo gadadoon as yaa'ii kan inni kolfumaan dabarsu ofirra. Tap tap godha guys tap tapii kana. Sammuu Doktor Abiy nuu kennime yaa rabbi. Filterii malee seenee yani moo maalidha? Hin bareedameeti. Amma filterii nan jira laal miti? Yaa'u na bakka. Bakki warri jawi isaan argi lafatti gannii horroo fakkaata jawi isaanii. Sissaa xilamaa har'a si dhiisu. Si Qixaatti tokkoffaa. Immoo ni kaa nammootu dandeesse kana booda. Dhumeera. Qixaatti tokkoffaa. Jammarem. Inni jedha qixaa tokkoffaa. Ijoo maama. Namni waan takka naa bitu jabaalaan qabu rakkadhee biyya naan. Dhiirri Appel maaliyaa faayidaan isaa maaliyaa jedhu isaa appeliin. Maqaa kiyya nyaachaa jirta baasa wayii beektaa? Maqaan kiyya inni normaaliin appiliidha. Rabbi jee. ያላችሁ ዱባይ ምናምን ነው ያላችሁ። አሁን ሙቀት ሙቀት ምናምን የምትሉት እኔ እኮ ካናዳ ስላለሁት በጣም ይበርዳል። ካናዳ በጣም ይበርዳል። ከዚህ ጋር na dhukkuba. Amma mallattoo TikTokii kenna hundi keessanuu speed challenge naan dura waan darbeefu. Mallattoo TikTokii kenna guys. Dhugaa rabbii ilaala. Mallattoo TikTokii kenna warri mana kana follow n goone follow godhadhaa. Isin fayyada. Dafaa gaa. Ana waan ilaaltanii gaddaakuu fuullaan agartanii. Alaalchichi Ani fiigi dha fiigi daakuu dibatee. gargaara gargaara masii gargaara akka guys maal jedhu. Dhugaa rabbii. Osoo isin jirtanuu tiijiin akkatti wanni akkanaa kana fayyadamee itti qufaan na qabe jettee sanuu juusii dhugdaa jetti. Biddeen na cufusa kana malee. Waan fayyadame. Garaa dhumatti naa seenuu dide waan tokko. Laa naanaa shaayii. Akkattan jiruttan jiraadha. Abbaan koo badee. Obsi. Nu gamteetti nu gamteetti jedhee jaala. Xaybar xaybar keessattuu nama ati nu Ameerikaa jirtu fakkaattu yoo akkatti jakkeettii kana godhattee tuma jala yeroo teessu habaabota kanaan darbatiin komentii barreessu tokko. Amma kootiin ati qabdu dhuguma amma biyya biraa maqaadhaa waan Ameerikaa jirtu fakkaata bara. Lakki siifuu lakkisiin jedheera bee. Speed challenge dhufe. Masii horooyi. Namni biraa namni biraa abaaboo tokko guys. Abaaboo tokko bichaa namni biraa. Namni Maakii biraa. horooyi. Edaa maakii horoo jira jiraayi kanaaf nama waddaayi. Foonaadha koo. Amma tokkumaan tokkicha dabee immoo mazafzafaatti bishaan guuti jedheeniin jechaadha. Akkanatti amma zafzafaadhaan bishaan keessa akkanumatti taa'in jedhaan mataadhaan. Foonaadha koo. Na hamata dhugaa rabbii jawusaa. Dafi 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 ija ija dafi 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 amma lamaan baay'ata guys lamaan baay'ata. Mazafzafaatti bishaan guuteen jechaadha. Akkanatti mataan gadi coobbadhuun jedhaan. Maa. Guys meerree speed challenge itti fayyadamaa kaa. Gurtii yookiin seetamoo? Gilaaviin inni jedhan mana kootti maaf hin dhufu? Glove gilaavii kaa guys gilaavii kaa amma gilaavii kaa guys. Guys. Inni ishee Kuus naa godhaa mee biyya namaa mee biyya namaa maata teessuu koo deema lafaa. Maafii maafii keessaan qabdanii? Maafi? Maafi abbaa? Tap tap godhan tacanaan nagiin asin tap tapii bichaadhaan immoo naan. Lammata ishee wajjin tapha Bangalaadii ishee wajjin tapha naa kennu uummanni Oromoo dhugaa rabbii. Anana beeku kaa kanatti bee si dhiisanii anaa kennu asitti. Ijoolleen Dubaay silaa dhiira malee dubartiin deeggartu inshaallah lakeerno. Ayizoo lubbuu ettiin haqxee manatti barreessiif komentiidha ayizoo lubbuu ettiin nu dhiiftee sitti kan rakkate. Keessaayyuu immoo maal rakkoo qabaree anas Ingiliidha yoo barreessan akka barbaadanitti. Yoo kennanis maal jedha. Dubrummaa meeqa balleessite jawisa. Ani maali seexanaan inni gabaasu. Dhugumaa si warri beektan kun dhiigan barbaadan hin jenne galanni rabbiif haa ta'u. Haleluuyaa itti tunu. Ee hin barbaannu dhiigan barbaannu miti. Hiijii love. Dubartii isin argatte galanni si haa ga'u gooftaa koo. Gara keessan kana qayyaramuu hin akka jaarsi kan gosa gosa haa ta'u isumaa kaanii ta'an walumaa galatti. Dhiiga barbaadaa? Dhiiga barbaadanatti yaadata. Dhuguu hedassaa. Addaan inni haftu kan gaariidha dammee akkas godhanii. Shinshini na haa farsan gaa inshaalla galuufani. Jedhaniidhaan argeen beeku amma. Tuulludiin ammaa kun maal agartan reesse si jammar. Ana haa nyaatu cabu ani. Ani garuu waan akkana maalumaaf natti hin qabu hin jedhe. Hin jiru eessa jira? Jira maaliin jijjiirame moo seerri uumaa akkamitti jijjiirama? Oo 10tti kan dabaramu. Ofiif moo? Ofiif deema? Naaffiqanya gisee bilbilli bitame sana agaa akkatti oqqeonnoo faa akkatti quluxiisaa faa lafaa fuunee biyyee faa mormatti qabannee haloo lubbuu I love you jennee akkatti taphanna uduu lafaa waliin gahee umurii 8ffaatti achiin booda umurii 10tti abjuun tayya nu takkaamte baqqaachuu. Mana sana qabamaa? Inna abbaa ta'e qadhuraa amma deemee. Qabadhu kaa geemii qabadhu deemi. Waan kun waan seexanaati. Ishee haa galaafatu. Gaafa tokko laal. Maa baatu maa baastu immoo. Tap tap godhaa mee guys tap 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 tapii bichaa naa godhaa isin mana kanatti copy link fi tap tap bichaa share copy link tap tap godhaa hin moona nuti wiinii kana immoo irratti dhiisee hin galu. Narraa baasi gaa. Eessa dhufe immoo kuni bannaati. Baasi gaa. Ashuu. Uff akkatti baaftee jirtu. Ati maa baatee gaaf tokko laayii deebisaa namni tokko. Dubrummaa narraa fudhatuuf na ari'e namni tokko gaaf tokko. Tigisti eessatti dubrummaa ishee gatte mee gaafanna. Uffachaa yooma gatee. Ishii. Gaaf tokko bishaan waraabee kan diimbara midhaan isa dhuman deemaa jiru. Naan jee jetee mannoo. Akkam siin jedhe? Naan jettu wanoo harkatu harka. Ishii. Ani immoo jee kana akka Kunis maal kun jedha ishii. Harreen deemtee jedhee tallaalaan ganaa nama jalatti siiqsu daa'imni na galaafachuuf ta'a. Ishii. Jennaan inni warra akkana naan jee wanoo yaa seeni naan jee isaa ta'e hin beeku ani. Naan jee. Ani immoo harree kan lakkisee jedhetanii maal naan jettaan jaan. Ishii. Achiin booda waan inni kan na hiiku namni tokko kaachoo achi dhufee akkanatti ulee qabatee diimbara midhaanii gubbaa keessatti na laala namni tokko. Kutatee fitiidha midhaan baala gila duraan dubartii galaafata yaani. Qabi mee geemii taphadhu. Edaa geemii taphataan jirru waree malee. Abbo. Ishii. Taamiriidha. Achiin booda haftaamuu galatoom dubbu. Achiin booda namichi sun dhufee na baase gaa na wajjin hin deemee namichi sin gaggeessa naan jeen namichi achi karaa na dabarsee na biraa deebi'e. Gisee hundaa na barbaada mucaan sun. Rabbi galanni isaa ga'u. Amma maaf hin gaafanne ati maaf na barbaaddaa yeroo sana maaluma taate jettuuni. Faachoo amma garatti na jette gaaf tokko dhugaa rabbii sittan hima. Gaaf tokko immoo sirba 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 hin beekta mati haaftee galatoom seenaa galatoomaa hundi keessanuu lubbuu waggoo. Sirba deemanii gartee sirba hin beektaa lubbuu sirba shawaa sirba gizee dubartii heerumtu jayii daasii faa deeman tokko gartee. Ani shawaa ani shawaa kan beekare. Daadhii jabisaa asirraa shurrubbaan tattootu hin jirtu durumaan jirre rifeensi too durumaan jirtu. Akkatti shaarbii hago godhee tan akkatti hin jedhe ciffaa takka bitanaa hin gahu osoo hin seexana takka tokko hin jedhe lukkuyyee. Nama alaa qabu seen na kutuu fudhe. Dura jettee otoo jarri hin jedhiin. Dhugaa Yesuus kana dhugaa Rabbii. Dhugaa Rabbii lubbuu. Dura Gaarii. jettee. Lakki an akkatti shaarbii akkatti gogootanii homaan beeku furroo wayii xiqqootu hin jedhee shaarbii tan haguuggadhee. Eshi. Jennaan hunduu hin guurrata dubartii gara isaan guurratan hin beeku ani. Guurtanii guurtanii achi yaayyaa atu gajoollee Abaaboo jala jala. 50 maa gaafata amma namni tokko naa cufaame namni wayii as jalaa ba'a naa cufimee kan. Baaboo sanatti Challenge laa banaa namni tokko. Challenge laa guys. Ofiin boontu qabu. ከዛ ማረ ልቡ nama halaan na sayinani kat shaarbii qaba etanin jedha hagooggadhe kat Eshi. natti sissiqa jalaa siqa Bira gargaarame. laayii jalaa siqa natti sissiqa jalaa siqa natti sissiqa jalumaa siqa natti sissiqa wannan hooqasaa nama halaa qabdu wayii na sayine. Hunduu kotokotee kotokotee achiin deemata dubartii gurratanii garagalanii garagalanii tuma qabanii qabanii gaffaanii gaffaanii achiin deemata. Natti sissiqee keessumi natti naqame sanuu akka san biyya kiyyatti illee ta'e jettuyi. Keessuma natti naqee sargii dhagaayi ijjanna akka xiyyaajinee laala obbee sirba. Achumaan natti siqa. Guys double. Eshi. Barbaadu lama. Achumaan inni na kotochee wajjin anuu kanan barbaada natti har'a argee tummee godhamummaa wajjin achi xiqqeetanii na kotochee na ana wakka keenyaa fira wayiitti ta'e fira wayiitti kootu gali naan jaa jettanii kuban qabu waan inni na yaa'u. Akka koon baadhee deemu kuban qabu ani jennaani akka waan agartee kootu gali naan jaa wayii natti fakkaate inni na kotochee daa'ima barduumarra deemu jechuun jogolaa rafee jennaan. Akkanatti waan ija keessa na laalee nana horan akkatti ilaalu wanno asirraa mataa isaa shomormaa tokko akka iddoomii tokko akkana gurguree deema mataa. Biyyee inni na laalee nana akka nama caammaa qabatu tan biyyee akkatti qicceessan ashaa ijatti naqee tan kaachoo. Na barbaade. Maarree na barbaade na barbaada jawwi isaa na rukutuuf na barbaada ija keessa daraa xaragashee na rukutuuf na barbaada ani nan milikeeffadhe ani. Shaarbii tan qeerree tan kutaa uffatee tan dhufe immoo uma ijjadha. Na barbaada na rukutuuf ta'ani shaarbii tan qeerree tan nama kutaa uffatee tan taa'atin geecha. Tokko kana jee gaaf tokko immoo tokko kana na murate jee tokko immoo sargitti micaa micoo mushurraa wayii fuudhanii haa fidan jee. Laalee jabisaa. Hin butanii. Hin bunne sargiidhaaf fuudhan jee. Eessaan fida? Sargii afuwanii fidaniiti midhaan itti hosseessanii dubrummaa irraa uffatan jedhanii hin eegan akkatti maal qabatanii eeganii. Mucaan inni irraa fudhatu inni isheen iyyitu dhaggeeffachuuf. Lakkii eeyyanii dhaggii dhaggeeffatan gaa akka seera shawaatti gaa hin eeganii gaa taa'anii eeganii hamma inni ba'utti. Ani immoo barzaafii keessa barzaafii keessa tun taa'aa jiru midhaan midhoo biraa ba'e qullaa natti dhufe. Waaqa si oolche. Ani immoo laali jabisa dhugaa Yesuus. Ani akkattan taa'aa yoon akkana yoon akkana laalu kuni qullu manatti kaasa jedhu uffatee daa'imni ijoollee jalaa ofataa ijoolleen wal fuutee akka tokko tokko akkatti akka ta'e ta'e godhu. Marri maal akka Kaawwatu silaa wanti jedheen kaawwatuun noo maal ta'e? Akkamitti kaawwataree muddan isaa ta'e surree akkatti qabatee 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 irratti gadi bahee jennaan ani ani immoo maaf ani jabe. Nani ani immoo yeetan kaadhe agarraa yeetan kaadhe. Achiin booda kolfee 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 isuu dide. Jechuun ammaa keessa biyyatti yeroo daa'imummaa.